Guyyaa har'aa wantoota sagal isinitti hima. Wantoonni sagalan an isinitti himu kun baay'ee isin fayyada. Hanga dhumaatitti viidiyoo guutuu dhaggeeffadhaa. Wantoonni sagalan an isinitti himu amaloota hiriyoota sobaa sagal isinitti hima. Jaalatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota Fayyisiituu kan taatan hunduma keessanii bakka jirtanitti nageenyi koo kan jaalalaa isin bira haa ga'u isiniin jecha viidiyoo biraa qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Viidiyoo wantoota tokko irraa barattan akkasumas irraa hubattanidha. Kanaafuu hanga dhumaatitti viidiyoo kana daawwachuudhaan sheer laayik gochuudhaan namoota hedduu biraan akka geessan jaalalaa fi kabajaan isin gaafadha. Warroonni maatii Fayyisee taatan viidiyoo keessa sabiskiraayib laayik gochuu keessaniif na cinaa warri dhaabbattan jabaadhu kan jettanis guddaa galatoomaa galata qabdan isiniin jechuun barbaada. Habasan kofiya takadeba egamof telimber malakaba Asimile mamelakaba Chaleliki kaibita namakoba Chaleliki kaibita namakoba Sitini mana begay ya shukare الكل ما أتكلمتنا مرارة تبينا ما فوتها كانت Amaloota hiriyoota sobaa sagal. Tokkoffaa yeroo asirraa barbaadan qofa sitti haasa'u. Gaafa ati barbaaddu hin argaman. Gaafa ofiisi barbaadan malee. Lammaffaa gaarummaa kee akka gowwaatti ilaalanii sitti fayyadamuu barbaadu. Gaafa waan barbaadan sirraa dhaban si oduu si cufuu amala sitti jijjiirratu. Sadaffaa milkaa'ina keetti hin gammadan. Akka ati isaanii dursitee milkooftus hin fe'an yookiin milkaa'inni isaaniitiin sitti odeessanii akka sitti dhagahamu gochuu barbaadu. Afraffaa yeroo hundaa gadi si qabu. Bifa keetti, amala keetti, qeequu, filannoo kee akka jibbuutti si godhu. Walumaa galatti akka gadi aantummaa sitti dhagahamu si gochuu barbaadu. Isa malees akka faayidaa hin qabne gochuun si duukaa waa'ee kee amaloota birootiin odeessu. Shanaffaa yeroo si kennanii si dhaggeeffatan rakkoo isaanii akka dhaggeeffattu barbaadu. Yeroo hunda negatiiviidha. Of jaalatu. Amala isaanii hin beektu. Sitti jijjiiramu. Yeroo hunda sababa baay'isuun gaafa ati barbaaddu amala akkasii sitti agarsiisu. Iccitii kee isaan harkaa baasuu barbaaddu garuu iccitii kee si harkaa baasuu barbaadu. Garuu kan isaanii immoo siif himuu hin fedhan. سلت كالت كنجنا شواني ليلا قالن كدت زنبي يايدن لقوانشن مالتي يعني بيتشان دكتوينو منيوتي ونبوچن عطارو Jaaffaa si to'achuu barbaadu. Waan uffachuu qabdu, nyaachuu qabdu, eenyummaa waliin akka dubbachuu qabduu fi deemuu qabdu sitti himu. Yoo nama tokko jibban atis akka isaan nama san jibbitu barbaadu. Torbaffaa akka ofiif fe'anitti sitti jijjiiramuu barbaadu. Jibbiinsa kan isaanii jaalatan waliin akka jaalattu si godhuu barbaadu. Karaa gaarii fi wanta si fayyadu akka hordoftu hin fedhan. Karaan isaanii isaan jaalatan qofa akka ati hordoftu si godhuu barbaadu. Saddeettaffaa jibbaa fi oduu sobaa facaasuun waa'ee kee nama birootti hasaasu. Kana jechuun sittis akkuma duuba kee deeman waa'ee kee kan xunsaan haasa'uu barbaadu jechuudha. Waan ati hiccitiidhaan itti himtes si duukaa deebi'anii nama biroof odeessu. Saglaffaa yookiin isa dhumaa yeroo hunda si gowwoomsuu
yoo ati wanta haaraa tokko goote isaanis ni godhu. Yoo si dogongorsiisuu hin dandeenye wanta san akka jibbitu si godhu. Egaa amaloota hiriyoota sobaa 9 kana fakkaata. Isinis hiriyoota keessan keessatti amaloonni akkanaa 9 osoo hin ta'in 4 kan agartan yoo ta'e wantoota sanirraa of qusachuu akka dandeessan isin barsiisa. Kanaafuu viidiyoon har'aa kun barumsa guddaa qaba jedheetanan yaada. Namoota hedduun gara jaalalaatiin hiriyoota sobaa keessatti wantoota adda addaatiin miidhamantu jira. Kanaaf viidiyoo kana hordofuudhaan wantoota tokko irraa barattanii irraa fayyadamtanii akkasumas miidhama keessan furmaata itti argattan jedhee yaade isiniif hojjechuuf dirqame. Hanga dhumaatitti ilaaluudhaan subscribe, like, share gochuudhaan namoota hedduu biraan ga'a. Namoonni hedduun akka irraa baratan taasisa. Viidiyoon har'aaf qabadha isiniif dhiyaate asumarratti xumura. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniif jechaa nagaan naa tura. Jirtu